minaalii jee maaf gaafatee si beeyta duraanis jalqabaas Muusaan eessee Haaruun kan akka gargaaraa isaa ta'u isuma gaafate isuma sani karatti uummata bira dhiiseeti ka'ee deemee kitaaba fuudhee dhufe Tawraatuma sani kanuma Muusaa sana malee kan biraa deeme. Sorry. Ayyee inshallah. Maasha Allah. Ayyee gaafii jira. Ayyee eegala ustaaza keenya gaafiin biraan jiru. Waan Ayata irraatti deebinu. ayat waja'ala bainahu wa baina aljinnati nasaba kajusan Ayyee. bashantamii akkas. 158. Achi ayyee. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وجعلوا بينه وبين الجنة نسبا ولقد علمت الجنة إنهم لمحضرون سبحان الله عما يصفون إلا عباد الله المخلصين إن شاء الله برنامج تفسير سورة الصافات آية إبافي شنتمي سديت الرأي قال وجعلوا جتشون قراني مشركتون ورمكاسويا بينه جدو ربيتي في وبين الجنة جتشون جدو ملايكتاتي نسبا جتشون فرمان قران الملائكة بنات الله وقاجنا ملايكوني أيه دبر ربي توقع جانسان ربي في ملايكة خنقرتي ولدتي في رقود أنجاء الجنة كن ملايكة ماني الجناجي مالي جناني صفة ربي نرتي ومسان نرتي أركون دندين وانتي ولقد علمت الجنة جلامة أيه ملايكوني بيتي جرتي إنهم لمحضرون كافرتوني كس جونسون إبدا خيس في دمو ورجان نمتو ساني بيتي جرتي جا سبحان الله ربي كل عما يصفون وان كافرتوني تيني سيب سنسن الراججو ilmoo qabaaturraa akkasuma maasis haadha manaa qabaatu shariika qabaaturraayis qulqullaa'ee jechaadha. Illaa cibaadallahi ilmukhlasiin gabroota rabbii qulqulleeffamoo malee isaan sun warra ibiddaa ta'uu beekanii jiran jechuu. Tafsiirri tokko kan amma waja'aluu beeynahu wa beeyna aljinnati san ayyee malaayikota jennee hiikne warri immoo jinniidha jedhanii kanis ni jiran amma. Ayyee jinni hoggaa jenne immoo ibliisuma fa'aadha amma. Ayyaadha. Eegaa rabbii fi isaan jidduu firummaa walitti godhanii jechuudha. Amma garii qureeshiidhaateetu malaayikonni banaatullaahi jennaani abbaan bakrii maal jee faman ummahaatum jeeni jaan. Mee haadholiin isaanii yoo eenyu jennaan qaaluu sarawaatul jinni gurguddoo jinniidhaasanii jechu. Ayyee kana ja'a. Saniifuu waan walitti hin deemne walii oofanii barjarri laamma. Yookiin wajaaluu beeyna oo beeyna aljinnati jidduu jinniidha jenneeti siiknaa. Garuu sanirra immoo tafsiirri isuma duraa malaayikota jechuma san turre mul'ata. Subhaanallahi rabbiin qulqullaa'e ammaa yasifuuna waan isaan ittiin rabbii ibsan sanirraa illaa cibaadallahi ilmukhlasiin ayyee garuu gabroonni rabbii warreen qulqulleeffamoo ta'an sun ibidda jahannamin dhaqan jechu fa'innakum jechuun فإنكم جتون سيا مشركتو تيسني في وما تعبدون وأني سنجبرتن سن أي تابون خيسن ثم أنتم سنين تاني عليه يجوني وأن جبرتن سنين بفاتنين أي جلسون تاني جتنا ما بلا جلسون دندي سيا
bifaatiniin jechuun balleeysoo jechu jallisoo jechu bimudilliina jechumamma oo mufsidiina alallahi ahadan jechaadha. Wanta ifii gabbartan san irratti ummata kakaaftanii isaan saniin ummata jallisuu hin dandeeysan illaa man huwa saalil jahiim, namuma jahannam seenaa ta'e malee, namuma duraanuu warra jahannam ta'e malee. Wamaa minnaa jaan malaayikonni maasiif jechaadha. Wamaa minnaa jechuun nurraa waan taane nam tokkolleen nu keessaa tokkolleen hin taane illaa lahuu isaa jiraatu malee maqaamun macluum, bakki beekamaan jechuun magartee samii keessatti bakki ibaadaatti godhatu jechaadha. Egaa agartee gaa malaayikonni isin akkana jettaniin kun samii keessaa bakkatti gartee gaa rabbi gabbaruu nuti hundinuu qabnaa jechu. Nuti rabbitti waa sharraqsiisuu miti. Nuti gartee gaammaan tana badii odoo hin taane warra ajaja rabbii godhu jechaadha. Akkuma ergamaan maamina samaa'i duniyaa mawdi'un illaa alayhi malakun saajidun aw qaa'imun jeeyaan. Bakki gartee gaammaan tana kanatti qubaa afur lafa kaayatan hin jiru jechu. Malaayikaan itti sujuudu jiraatu malee yookiin malaayikaan dhaabbatu jiraatu malee jaa. Nuti warra akkasiiti jaaniitti mangaalaan malaayikonni jechaadha. Wa innaa lanaxnu soofuun, nuti ibaadaa rabbii irratti hiriira galoodha jedhan malaayikonni. Wa innaa lanaxnu lmusabbixuun, nuti rabbi qulqulleeysoodha. Wa in kaanuu jechuun dhugumatti ni ta'u warri mushriktoonni warra makaasun. Wa in kaanuu iniintu mukaffatu min athaqiila wa innahu jechu. Wa in kaanuu jechuun shaanii ni ta'anii kaafirtoonni warra makaa kullaa yaquuluuna kajaan ta'an jechaadha. Loo anna indana odoo nu bira jiraate zikran min alawwaliin, gorsi warra durirraa hafe sun odoo nu bira jiraate kitaabni ka isaan irra buufame sun silaa nuti nurra buufame. Ergamaa gartee akka isaanitti ergame sun odoo nutti ergame lakunnaa ibaadallahi ilmukhlasiin, silaa nuti gartee gabroota rabbi qulqulleeffamoo san taanaa jedhan jechaadha. Fajaahum, isaanitti nu dhufe zikiraan suni fakafaruu biyya jechuun itti kafaran jechummaa. Falammaa jaa'um maarafuu kafaruu biyyi jechuudha. Fakafaruu bihi, itti kafran ergamaa san kitaabatti dhufe saniis quraanummattuu ni kafran jechummaa. Fasawfa ya'lamuun, fuuldura beekuu ta'a waan isaan mudatu. Walaqad sabaqat, wallaahi dhugumatti dabarte kalimatunaa, baallamni keenya jechi keenya li'ibaadina almursaliin, gabrootan keenya ergamoodhaan kan jenne sun mee innahum lahumul mansuuruun, isaanumaatiitu tumsamoodha jechi nuti jenneen sun dabartee jirti. Waadaan keenya kutee jechuu argaa. Ergamtoonni gartee gaa isaanumaatiitu injifatoo jechu. Wa inna jundanaa, maasis waraanni keenya gareen teenya lahumul ghaalibuun, isaanumaatiitu injifatoodha. Gareen kaafirtoota isaan injifattuu jaa. Fatawalla anhum, kaafirtoota kanarraa garagali hattaa hiin, hanqa yeroo dhaameerraa garagaliitti dhiisi. Wa absiruhum jechuun isaanitti eegi waan isaan mudatu. Fasawfa yubsiruu, naan isaanis arguuf jirani ka isaan mudatu yaa. Afa bi'adaabinaa yastaajiluun, isa jarattiin tun azaaba keenya jarjarfatanii hija. Sa'ala saa'ilun bi'adaabin waaqi'i, jeemitire rabbiin jara keessaa kadhataan gartee gaa azaabuma kaafirtootti argamu san kadhate jechumma. Allahumma in kaana haadaa walaqa min indika faamtir alaynaa ijaaratan min assamaa'i waitinaa bi'adaabin aliim jeejaanu. Abu Jahali faajjaa waan akkasii. Quraanni kun dhugaa sibiraa bu'e san yoo ta'e
ayyaadha. فأنزل علينا dhagaa samii nutti roobsi yookiin adaaba laalee isaan nu koottuu inuma garangal nuti karaa keenya hin dhiifnu jechuudha amma isaan. Akka jabeenya wayiitti jaanii bari isaan amma adaaba kadhatu jiran jechuu. Afa bi'adaabinaa yastaajiluun. Afi jarattiin tun adaaba keenya jarjarfatanii. Faayidaa nazala jechuun hoggaa qubatee azaabni sun bisaaxatiim jechuun abaada isaanii, toora isaanii, qa'ee isaanii yoo qubatee fasaa jechuun waan maate sabaahul muntariin. Ganamni warreen dinniinamanii hammaate ayyee barii gaarii miti jechaadha. Watawallaa anhum meetti dhiisii isaanirraa garagalii hattaa hiin. Hanqa yerootiif irraa garagali meesin gabaabduudha addunyaan tuyyaa. Waabsir jechuun itti eegi. Fasoofa yubsiruun jechuun isaanii arguu jiranii. Tuma eegi ka isaan mudatu jechaadha. Subhaana rabbika ayyee rabbiin kee qulqullaa'ee rabbil izzati. Rabbiin gartee gaa jabeenya qabu sun ayyee rabbiin injifataa ta'e sun qulqullaa'ee ammaa yasifuun. Waan isaan ittiin rabbi ibsanirraa. Wasalaamuun nagayni isaa jiraatu alal mursaliin. Ayyee ergamtoota rabbiin ummatatti ergame kanarratti nagayni haa jiraatu yaa. Walhamdulillaahi faaruun guutuu rabbiif haa ta'uu rabbil caalamiin. Gooftaa aalamtoota hundaaf haa ta'u jechu. Rabbiin haa galatoomuu. Ayyee walhamdulillaahi rabbil caalamiin. Alaa halaakil aadaa jechu. Aduwwii lafarraa balleeysee nabiyyoota tumsuu san irratti jechaadha. Ayyee faaruun hundi isaaf haa ta'u jedhe. Maashaallah. Dandeettii rabbiitiin tafsiira suuraa as-Saaffaat asirratti raawwanne. Kanatti aansuudhaan suuratu Saad jedha. Boqonnaa Saad jechuu. Kanatti aansee boqonnaa Saadiitiitu nu eeggata. Suuraan Saad suuraa makkiyyaa. Suuraa makkatti buute. Bismillahirrahmanirrahiim jenneeti qaraanaa. Saad qubee cittuu takkittii jalqaba suuraa kanarratti jirtu waan itti fedhe rabbumaaf beekaa. Hiika isiidhaa rabbumaatiitu beeka ga'a. Ayyee wal qura'aani zikrii. Ayyee quraana gorsa guutamaa ta'een isinii kakadhaa jemma rabbiin. Wal qura'aani ayyee wa uqsimu bil qura'aani jechu. Ayyee quraanaanin isinii kakadhaa. Zikri jechuun abbaa gorsaa inni kateeyaa. Saniin isinii kakadhaa mal amruu kamaa zaamuu jechu. Kamaa zaamal kuffaaru dubbiin akka kaafirtoonni ja'ansanii miti jechu. Jawaabni qasamaa ni gatame jaan. Jawaabni kakuudhaa ni gatame. Eela balil ladhiina kafaruu fi izzati wa shiqaaq jechuu taabare. Jawaabni mee maaliree jennaan. Mal amruu ayyee kamaa zaamul kuffaaru jechuu dubbiin akka kaafirtoonni itti yaadan ja'anis jaansanii miti. Balil ladhiina kafaruu baraa warri kafre. في عزة جتون ددا خيس جران في عزة قطع خيس جران جتشو إنما هو كيمي برا خيس قلني جراني جتشال وشقاق جتشون فالا خيس جريا قرم فالا تيهم ملي خلطين كجيلان كما لكنا يجون الدبال ليسيني من قبل مسانين درت جا ربي سبحانه وتعالى من قرن جراتو تجارة دارا ayyee uummata hedduu balleessine fanaadoo jechuun lallaban isaan suyyaa ayyee egaa azaabnitti bu'ee jechuudha. Walaa tahiina manas ayyee dubbii yeroo gartee egaa dheefaatii miti jechaadha. Godni dheefaa tokko hin jiru jechuudha. Walaa tahiina manas jechuun leeysal hiinu hiina firaarin lahum jechuudha waran malaa laataan maanaalee isaatiin. Ayyee ismiin leeysaani gatamee ismiin laataani gatame laatal hiinu hiina firaarin lahum yeroo dheefaatii miti ja'a. Wa'ajibuu ni dinqisiifatan
أن جاءهم إسان التدفو كافرتون ورمكا خن منذر منهم دنينا نسان الراتي خابا بيخن كار بيخن كن التدفو نسان أجايب سيسي وقال الكافرون كافرتون نجاني هذا ساحر كذاب جتون النخن فالفلتج أكان كجبادا جاء النبي محمد صلى الله عليه وسلم سيري وجتا أكان كجبادا خجب بايتا جانما أجعل الآلهة إنما هو قبرمتوتا نقول إيمتي إلها واحدا قبرماتو كشقفت ديبسيمتي إيه ربي تو كشمالي خقبرمو خاقان قبرمو جرو جامتي جمعيني إن هذا دبين النجيس جيتشو لشيء عجاب جيتشون دبما تنكيراتي وأنا ما أجايب سيسو سمونا مرة فقو جان جيتشارا جاتا وانطلق الملأ منهم غرغدون إسان الراتان ديما أن امشوا قائلين خجانا لتانين أن امشوا جتشون ديماتي واصبروا جتشون أبسا على آلهتكم أي قبرم توتا خيسان سنرتي تدر أولين جان جتشورم جباتا إسا جتشا غرتي وان قبرتان سنين ديسينا جتشور أن امشوا ديما واصبروا جتشون تدر على آلهتكم قبرم توتا خيسان الرت إن هذا ديدتون كن لشيء يراد جوان سين رافد موجا gabbaramtoonnummaan ka'een sunuu kas fedhanii jechuudha. Yookiin ammoo lashee uyyuraade waan gartee gaammaan tana Muhammad irraa fedhamu jechuudha. Aalihaa dila san tokko deebisuun kun nuti nu bira fudhataman qabu moo gartee Muhammad biratti ni jaalatamaa jechaadha. Maa samiinaa nuti waan dhageenye jedhan maasii kaafirtoonni kun. بهذا يجوان ديمون كان وان ديمون كان دغين في الملة الآخرة غرا اولغلو خغغلو يجوما امنتي له در كيست ان من دغين ربين تو كوكو وان جو خنا جانم قال كي جبساني ان هذا وني نجي خنتان الا اختلاف يجون وما اني امتي مالي kana isuma biraa uume malee wanni kana jiru jaan soba. Naam. Amantiin biraatiin rabbiin tokkichuma qofa jetti. Ka ibaadaa akka godhatu rabbuma qofa amantiin samii rabbi biraa dhufte. Kitaabonni rabbi biraa dhufan hundinuu akkasuma jaan. Amantiin iseenuu diinal islaam kana malee amantiin dhugaa tokkollee nuun jirtu jechaadha. Unzila alayhi dhikru kaafirtoota sanii jaabarsa. Sainumaa quraanni isarratti ni buufame. من بيننا نخيسا نديسي إسا قفما بوفا ميچارا بل هم برا إسا يروكس قرأتان في شك جتون أي شك خيس جراني من ذكري قرآن خيرا شك خيس جران بل لما يذوقوا عذابي برا عذاب مخيان من مدراها تناوى كان قرأتان ملقا فاذا باركرين دوبتايا كان جران جتشما أم عندهم مو إسان برتني جرا إسان كان غرتنسا خزائن رحمة ربك كوسا رحمة ربي خيتي تو إسان برجرا خزائن يجون فرتو غرتي رحمة ربي خيتي تو إسان برجرا إيجا العزيز الوهاب ربي انجفتا غرتي غاخنا تيسان قمومن توتا فوليوتا gartee gaa amantii imaana kennu san jechu mee isaan kana dilbiitu bira jiramoo kuusaa raamata rabbii keetii bira jiramoo maa irra dhaabbatanii kana ja'an jechu am lahum jechuun moo isaanii ni jira jara kana mulku samaawaati wal ardiyaa mootummaan samii torbanii fi lafaa uumama beeynahumaa mootummaan jidduu tanaatiis jechu qabeenyi samii fi lafaa hundinuu rabbiiti falyartaquu jechuun haa ol ba'anii filas ba'a jechuun kara samiidhaa kana jayya
Eega akkas taatee yoo mootummaa akkasii qabaatan gaa haa mee gara samiitti haa ol koranii jechu. Ayyee wanni saniin jirtu jundummaa waraana xiqqaa tokko hunaalika jechuun makka keessa ka jiran. Maazuumuun ayyee inni sun gartee ganuma injifatamaa minal azaab. Isaan sun tuuta kaafirtootaarraayi gamtaa kaafirtootaa keessaa tokko jechaadha. Minal ahzaabi jedhee rabbiin ayyee hizbiileerraayi azaabota jechuun warra gartee maantanaa. Minal ahzaabiin kun eenyu baaneeti la waraana makka keessaa xiqqaasanii jechaadha. Isaanummaan kunuufuu ayyee tuuta kaafirtootaa ka dursanirraayi warrumaa gartee gahuut faa laallatan. Gosa gartee gaana biyya laayiluut faa laallatu jarri. Yaa kaddabat qablahum isaaniin dura ni kijibsiiftee qawmu nuuhin. Ummanni nuuh nabiyyallaahi nuuh ni kijibsiifte waaduun ayyee aadiis ni kijibsiifte wa fir'aunu. Fir'aunni zulootaa jechuun abbaa si haalaa hatee sunilleen jechu. Abbaa irree abbaa humnaa isa waggaa gartee gaa namni isa dallansiisee shikaala bakka afuritti dhaweeti miila lamaanii fi harka lamaanis akkasitti shikaala sanitti takaala sanitti hidhee aduu keessa bal'isaa jaanan mala. Akkana adabni isaa kanaan adaba jechuun warra isaa kana gaa. Ayyee wasamuuda ayyee wasamuud jechuun uummanni samuudis ni kijibsiifte isa dhaqa samuuduun qawmu nuuhin qawmuu san irra dhaqa. Wasamuud jechuun gosti samuudis uummanni saalii itti ergame sunis jechaadha. Waqawmu luuxiin uummanni luut sunis ammaas ni kijibsiisa waasaabul eeykati warri bosonaa sunis jechuun qawmi shuciibbiitii jaan. Ulaa'ika al-ahzaab jechuun gareen sun isaan kana jechaadha. In kulluun hundummaan jara kanaatu waan taane illaa kaddaba rusula ergamtoota gartee kijibsiisee tonfa hakka ciikaaba. Ayyee adaba kiyya gartee gamma akka godhatu malee nafne jechaadha. Mirkaneeffatu malee wamaa yanzuru haulaa'e jarri kaafirtootaaf waan eegayyaa illaa sayatan waa'idatan ayyee afuuffii garriidhaa takka malee iyyansa jibriil takka gayaa fi maalahaa isiidhaaf hin taane min fawaaqa jechuun booda deebi'uun hin taanee fi eegas booda bakka itti deebi'an hin jiru. Afuuffaa garrii takkitti ibboo deebiin qabne san waqaaluu ni jan kaafirtoonni ربنا يا قبطا غينيا عجل لنا كتنا قودا خينيا نو جرجر سجان جيشلام أي قود نساني خون كميقا خازاباتي برام قبل يوم الأحزاب أي قبل يوم الحساب جيشون قيا قرماتاتي درتي يا رب نتفتي جان يا الدنيا مرت يا قودا خينيا نو خينيا جارا كعذاب الدنيا دا خجرجران رفو خلنو في دي جيشور باتني بر ayyee walajjuu fi yaadal qawli jecha kanarratti hafan maal jaaniit yaa Muhammad ati huyyoo ka dhugaa dubbattu taate mallattoo natti dhugaa himuudha azaaba nutti fiduudha jetteen ilaa jedhattiin kara malee deemu jirtii bar qooda keenya yaa rabbi asumarra nu jarjarise guyyaa qormaa taasaniin duratti jaanii gaafatayyaa maashaallah darsiin keenya kanarraan tanaa kana fakkaata. إن شاء الله سجنتها رفتونا قولت